Ganama kana gooftaan mirga isinii laata. Mirga fudhattanii baatu. Ayyaana fudhattanii baatu. Nu Yesuus Kiristoos du'aa ka'eera jennee labsina. Utuma labsinuu guddanna. Utuma labsinuu hiikamna. Utuma labsinuu ceena. Hidhaan hafuuraa hamaadha waan ta'eef isa harkaa akkasiin baataniif yeroo hundumaa gooftaan humna isiniif kenna. Kiristoosii wajjin duunee Kiristoosii wajjin du'aa kaaneerra. Maarqos boqonnaa 16 lakkoofsa 1 irraa kaaftanii yeroo dubbistanii waa'ee du'aa ka'uu dubbata. Seenaan irraa seenaa waa'ee ayyaanaa nuyi ayyaaneffachaa jirru wajjin wal qabateetu himaa jechuudha kutaa macaafichaa. Kutaa kana yommuu dubbistan dubartoota nama 3 maqaadha. Maariyaam ishee Magdalaa, Maariyaam haadha Yaaqoob kan ta'anii warri kaanis isaanii wajjin akka turan seenaan garaagaraa hin dubbata. Barii obboroodhaanii Yesuus Kiristoosii akka inni du'ee akka inni awwaalame isaan quba qabu turan. Dubartoonni sun Phexros fa'aa caalaatti dhiyoo turan. Macaafa qulqulluun gaafa Yesuus Kiristoos fannifamee Phexros naannoo sana turee jedha malee dubartoota sanatu baay'ee closely dhiyoo ture yeroo Yesuus Kiristoos fannifame. Maaliif jennaan dubartoota namni homaatti lakkaa'u hin jiru. Dhiirota irratti garuu baay'ee waan xiyyeeffataniif inni kun isa fakkaataa jedhan malee dubartoonni baay'ee hamma fannoo jalaatti Yesuus Kiristoos wajjin deemaa turan. Dhoksaatti Yesuus Kiristoos duukaa bu'aa turan waan ta'eef. Iddoo kanatti egaa yommuu dubbistan the visiting to the tomb kan jedhudha kutaan kun. Daawwannaa awwaalaa. Daawwannaa iddoo awwaalaa jedhama kutaan kun. Keessumaa yoon afaan Ingiliffaa isaatiin dubbise maal jechuu akka ta'e. A powerful declaration of Jesus Christ's divinity, resurrection and the total authority over days. Sagaleen kun waa'ee maali dubbata jechuudha? Waa'ee waan sadiiti. Tokko humni waaqummaa humna qabamee du'a jalatti hafuu hin dandeenye ta'uu isaati. Tokko. Lammaffaa Yesuus Kiristoos du'aa ka'uu isaati. Inni biraan labsii waa'ee du'aa ka'uutiif labsameedha. Eenyutu labsame? Eenyutu labse isa jedhuu fi angelic message kan jedhu jira sirra. Ergaa eenyu? Ergaa ergamaa. Ergaa ergamaa sana. Ergamaan sun maal jedha achirra taa'e? Inni as hin jiru du'eera asii ka'eera jedha. Angelic message isa kana. Inni du'eera isi Yesuus Kiristoos awwaalame isa du'e barbaaddu eeyyee du'eera garuu du'aa ka'eera. As hin jiru Galiilaatti barbaadaa jedhee. Kutaan kun isa kana dubbata. Inni dhuma guutummaa guutuutti totally authority over days. Du'arratti guutummaa guutuutti Kiristoos aangoo qabaachuu isaati. Du'i mo'amuudha kutaan guyyaarra. Ameen. Ittaan fufa. Bakka kanatti yommuu argitan Wangeela Maatiyos boqonnaa 28 irraa yommuu dubbistanii maal jedhee dubbata achitti Wangeela Maatiyos boqonnaa 28, Wangeela Luqaas boqonnaa 24, Wangeela Yohaannis boqonnaa 20 lakkoofsa 1, akkasuma immoo Maarqos boqonnaa 16 kana yommuu dubbistan waa'ee maalii dubbata? Waa'ee du'aa ka'uuti. Waa'ee du'aa ka'uu Yesuus Kiristoos dubbata. Hundumtuu bifa wal fakkaataadha waa'ee du'aa ka'uu irratti. Wangeelota arfan keessatti barreeffamee jira du'aa ka'uu. Egaa itti fufee bakka kanatti yommuu ilaaltan du'aa ka'uu maaliif wal qabataa? Tokko jettanii du'i gaarii miti. Du'i bu'aan badaadha. Yesuus Kiristoos garuu oolchuuf du'uun dirqama jechaadha. Du'aa ka'uun Yesuus isa jiraataa ta'uusaa argisiisaa jechuudha. Yesuus Kiristoos isa jiraataa. I am the living one jedhe. Ani isa jiraataadha jedha sagalee kana keessatti. Keessumaa mul'ata Yohaannis boqonnaa 1 lakkoofsa 18 irratti. Boqonnaa 1 lakkoofsa 18. Yesuus Kiristoos du'aa ka'uudhaa jireenya. Eessatti argitu kana Wangeela Yohaannis boqonnaa 11 lakkoofsa 11 irraa kaaftanii dubbiftanii argattu. Yesuus Kiristoos du'aa ka'uudha jireenyas akka ta'e. Namni isatti amane yoo du'e iyyuu jireenya bara baraa akka qabaatu. Lammaffaa du'aa ka'uu maali jennee tokkoffaa eenyuun natti himaa? Kiristoos jiraataa ta'uu isaati.
du'aa ka'uu yommuu labsinu Yesuus Kiristoos immoo maalidha jechuu keenya jiraataadha jenna jechuudha. Lammaffaa duuti akka hin jirre dubbata. Bakka kanatti yommuu argitan egaa duuti mo'ameera jedha. Eessatti? Mul'ata Yohaannis boqonnaa 1:18 baarratti. Du'i maal ta'eera? Mo'ameera. Duuti mo'ameera jedhe dubbata. Dubbii yeroo hundumaa wal faallessu lamatu jira macaafa kana keessa. Waa'ee Yesuus Kiristoos irratti tokko Yesuus Kiristoos du'eera kan jedhuu fi Yesuus Kiristoos du'aa ka'eera kan jedhu. Waan kun Yesuus qofaaf hojjeta. He was dead and then now looked jedheeti gara dhumaarratti miidha qaadubbisaa kutaa sana. Alive forever and ever. Never to die again. Lammaffaa du'uun hin jiruudha. Na duukaa jirtu har'aa lammaffaa du'uun hin jiru inni labsaa jirra jechuudha. Mi'a keessan ol fuudhaatii lammaffaa du'uun hin jiru jedha. Kana gaalaabsiin keenya gara magana. Bakka kanatti yeroo dubbistan inni lammaffaan isa kana. Never to die again. Lammaffaan du'u. Si'a tokko maal taaneera? Duuneerra. Kanatu adda godha laala. Ayyaana kana malee iyyuu keenyas miti. Wacuu keenyas miti. Baay'ina keenyaan ibsuu hin dandeenye. Utuu biyya magaalaa kana guutummaa guundes homaa Waaqayyo waaqa akkasii miti waan ta'eef. Bakka kanatti kan inni jedhu lammaffaa duuti akka aangoo nurratti hin qabne warri beeknu garuu kana labsuu dandeenya jechuudha. Sadaffaa aangoo waan hundumaa gochuu qabaachuusaa. Aangoo waan hundumaa gochuu qabaachuusaa. Bakka kanatti maal jedhaa? Wanta hundumaa irratti akka haboo qabu. Dur du'een ture amma garuu bara baraaf jiraachaan jira. Duuti narratti haboon qabu. Balbala ani isinii laadhe irrattis duuti haboon qabu jedhe Yesuus Kiristoos. Bakka kanatti yeroo dubbistan dubartoonni kun hin sodaatanidha. Hin sodaatan maal? Karaa irratti guungumaa asaasaa walii wajjin dudubbachaa turanidha. Walii wajjin dudubbachaa turan. Waa'ee maalii dudubbatu? Haasaa irratti waa'ee waan gurguddaa lamaati. Dhagaa sanaa eenyutu irraa nuu fuudhaa? Isa jedhu dhagaa tokkoffaan. Lammaffaan immoo yommuu dubbiftan baay'ee fiiriin isaanii yookaan sodaan isaanii waan sadii. Tokkoffaan dhagaa ulfaataa dhagaa sana eenyutu irraa nuu fuudhaadha. Lammaffaan miilitarii warra Roomaa ittiin dabarsan. Loltuudhaan eegamaa jira awwaalli. Itti darbuu hin danda'an. Sadaffaan dhagaama sana kaasuu hin dandeessu. Ulfaatina isaa alayyuu seera turreedha waan ta'eef. Mallattoo mootii turreedha, chaappaa turreedha waan ta'eef itti bu'uu hin dandeessu. Wantoota kana yaadaa deemu. Lammaffaa immoo isaanii nuyi dubartoota humna hin qabnu eenyu nu gargaaraa jedhanii gaafatu turan. Waan kana dudubbachaa gara awwaalaa deeman. Macaafa qulqulluu irraa yeroo argitan dubartoonni kun gaafa jimaataa wajjin turan. Yommuu baay'ee dubbisan yeroo qaban dhaqee dubbisa kutaa tokko booda dubbisna gara dhumaa kanarra jira. Gaafa jimaataa waliin turan. Sanbata guddaan immoo sanbata duraan immoo ayyaana waan ta'eef manaa bahuu hin danda'u namni. Gaafa sanbata duraa hojii hojjechuu hin dandeessu yeroo sana. Yeroo Yesuus fannifame sun kakuu moofaa jedhama. Intini kakuu moofaa keessa jira. Barri sun achi keessatti hidhaama yeroo hidhaama. Kanaafi sanbata du'aa ka'uu booddeedha. Dilbanni kan inni labsame. Sanbata guddaa kan inni sanbata guddaa ta'e. Hamma gaafa sanbata guddaa Yesuus du'aa ka'utti guyyaan ayyaanaa yoom ture? Guyyaa sanbata duraa ture jechuudha. Guyyaa sanbata duraa namni manaa bahuu waan hin dandeenyeef hundumtuu mana isaa turaa, of qulleessaa, daandiirra na deemu, iddoo tokko dhaquu hin danda'u, gabaan naquu, hojiin hojjetatu. Walgahii geggeessuu hin danda'u. Sababii kanaaf dubartoonni kun mana kana turaniiti yeroo sanbata guddaa obboroodhaan immoo jedha. Sanbata duraa qophaa'anii gooftuu isaanii mijeeffataniiti sanbata guddaa ganama obboroodhaan gara sanatti qajeelan. Yommuu isaan achi ga'an garuu Yesuus Kiristoos achi jiru ture jedha. Imbiitii tuumni jedhama.
Awwaalli maal ture? Duwwaa tureedha. Dubbiin faallaa ta'e jechuudha. Asirratti sababa tokkoon barreesse. Hamman bariin kaatu iyyuu Yesuus hin dursuu hin dandeessu. Yesuus hin durfamne. Namni Yesuus hin durse hin jiru. Warri Roomaas dursuu hin dandeenye. Dubartoonni kun obboloonni akkasii Yesuus dursee du'aa ka'e. Himiira moo macaafa qulqulluu keessatti ani isin dura Galiilaa dhaqaa jedha Yesuus. Isa irraanfatan malee isaan. Ani isin dura jedha malee isin booddee hin jiru. Appointimentii Yesuus Kiristoos bartoota isaatiif galee gara awwaala kottaan jenne Yesuus. Isaan kun dhimma isaanii gara awwaala dhaqe malee Yesuus gara awwaala kottaan jenne. Yesuus Kiristoos du'ee mana kana diigee mana qulqullummaa kana diigee guyyaa 3 gidduutti deebisee ijaara jedhee yeroo itti immoo ilmi namaa harka cubbamootaatti harka warra akka seeraatti hin jiraannee keessatti isaanillee akka seeraatti jiraanna jedhu warri dabarsanii kennan warra akka seeraatti hin jiraanne harkatti garafamuun du'uun hin ta'aaf jedhee guyyaa 3 booda garuu isin dura nan ka'a jedhe laafuma isaa du'aa nan ka'a isin duras Galiilaa nan naqa jedhe. Beellami Galiilaatti ture. Yesuus yaa tokko illee iddoo hamaatti nu beellamne. Gara fannoo wajjin nan jenne Yesuus. Hin dandeessan waan ta'eef hafa jedhee. Fannoo hin dandeessan, jecha hin dandeessan, tuffii hin dandeessan, amma baachuu hin dandeessan jedhee. Booda hamma humna argattanitti garuu ta'a eeguu qabdu jedhee. Nu iddoo hamaatti namni utuu bakka nu bu'ee barbaada. Yesuus Kiristoos namni utuu dhiphina keenya fa'aa nu wajjin qooddatee barbaadna miti Yesuus akkas goone. Yesuus Kiristoos isa hamaa ofii qooddatee isa ulfinaatti nu waame. Ameen. Beellami keenya Yesuus ijji Galiilaa ture gaararra ture jedhanii irraanfatan jechuudha. Jedhanii qabachuu dadhaban. Macaafa qulqulluu kee yeroo dubbistan waan lama tokko gara gaara Yesuus Kiristoos isaan beellameetti jedha. Lammaffaan immoo gara Galiilaatti. Maaliif jettanii yeroo qorattan dubbisaan ture. Maaliif Yesuus Galiilaatti beellamee isa jedhuu fi Galiilaatti seenaa waliin qabu bartoonnii fi Yesuus. Galiilaatti gaarii godhanii waliin beeku. Amma bakka tokko bakka waatti haala dabarsan hiriyaa keessanitti waan dagattan. Namoota wajjin dadhabdan bar tokko abaluu wajjin akkas taane jettu. Galiilaan iddoo isaan filaman ture. Kanaaf waan darbee namni tokko matu isin hin beeka isiniin jedhe. Atta eessatti na beekta jettanii gaafattu laa argitanii. Iddootti isin beeku isinitti hima. Bar tokko akkas hin turre yeroo tokko akkas hin turre bakka kanatti akkas hin goone yeroo jedhan ahaa jedha namni. Kanaaf Galiilaatti geesse Yesuus. Du'aa ka'uusaa shakku waan ta'eef Galiilaa kanatti akkas hin goone barumsa akkasii hin baranne anaa fi daddanatti haala akkasii hin dabarsine jedhee itti muufi akka isaan fudhatanitti. Gaara immoo kan gaara irratti beellameef immoo kutaa kana egaa tokko tokkoon bira haasa'uu hin dandeenyu. Garuu waan ana haasa'u kun hundumtuu macaafa qulqulluu keessa. Gaaratti immoo kan beellamee fi gaara irratti isaan barsiisaa waan tureef. Lammaffaa gaara jechuun isa mataa isaati. Macaafa qulqulluu kanarraa maal jedha Isaayyaas 25:6-9tti Waaqayyo gaara kanarratti cidha nyaataaf dhugaatii hin qopheessa jedha. Nyaati sun spiritual foodidha. Nyaata hafuuraati. Barsiisa sagalee Waaqayyooti. Gaarri sun waa'ee du'aa ka'uu booddee haasa'u. Du'aa ka'uu booda Yesuus wajjin akka wal argan. Du'aa ka'uu booda Yesuus Kiristoosii wajjin gaara sana irratti akka wal arganiif. Dubartoonni sun garuu kana hundumaa yaaddaa turanii yaaddoon isaanii garuu hundumtuu jiru gaafa isaan naqan. Galanni gooftaaf haa ta'u. Yaaddoon sun garuu hundumtuu buqqa'ee ture jechuudha. Sagalee Waaqayyoo keessaan iddoo tokko dubbisa. Iddoo sana isiniin baafattu. Innis wangeela Maatiyos dhiifama wangeeluma kan Maarqos 4-7 argachuu dandeessu. Awwaalli banamuu Yesuus du'aa ka'uu kan dhugaa ba'ee ergamaa sana ture. Yesuus Maariyaamitti mul'ate, Yesuus bartootatti mul'ate, Yesuus Toomaasitti mul'ate, Yesuus saba baay'eetti mul'ate, Yesuus Galiilaatti argame. Namoota baay'eettis bifa hin mamsiifneen guyyaa 40 of mul'ise. Of mul'ise ni jedhu hiika qaba. Of mul'ise. Yesuus macaafa qulqulluu kana keessatti maal jedha? Anoo isa jedha. Anoo isa
Isa kam isa du'aa ka'e. Ani isa na qaqqabadhaa na ilaalaa jedha. Iddoo kanarratti yommuu dubbistanii dubartoonni suni fuullee dhaabatanii awwaalicha ilaalanii deebi'an gaafas jimaataa. Fuullee dhaabatanii awwaala ilaalanii jedha. Sanbata duraa qophiirra turan. Sanbata guddaa ganama immoo dhaqan. Ammas awwaalli fuulleetti ilaalama. Achirraa yeroo ilaalu halaalatti jedha afaan Oromoo isaarra. Halaalatti ilaalanii deebi'anii jedha. Awwaalattiin siqamu qaba. Awwaala amma abbayeen qofaa fooniin boqotanii jiru. Boqotanii jiru. Tureera waggaa 15 torba dura ta'a. Gaafa gara awwaala dhaqxanii yookaan dhaqxanii ilaaltanii iddoo namni itti awwaalame jechuudha. Namni hagas miirri isinitti dhaga'amu hin jiru. Miirri yoo isinitti dhaga'ames miira gammachuutu hin ta'in miira gaddaa, miira jeeqamaa, gammachuun isinitti hin dhaga'amu. Ilaaltanii maa iddoo awwaalaa ilaaltanii baatu malee awwaalli hin qaqqabatamu. Namni reeffa nammatu reeffi hin qaqqabatamu. Qaqqabatamaa miti reeffi. Lammaffaa akka bara sanaatti immoo hooda dubbachiiftuun jiru. Warri hooda dubbachiisan warri mul'ata ija namaa bananii waan nama argisiisan akka raajii Saamu'eeliin fa'aa kaasee fidee miti. Raajii Saamu'eeliin fa'aa kaasee fidee fi raajii Saamu'eel dhufee raajiitti dubbateedha yoo na duukaa jiraattan. Waan haasaa jiru kuni ekera dubbiftu ekeraa waan jedhu jira. Macaafa qulqulluu keessatti gaarii godhee ibsa kun. Hinima macaafa qulqulluu. Namoonni kaanii ekeraadha jechaa turamni gaafa inni Yesuus lafa ture iyyuu. Bishaan irra gaafa inni deemu kun ekeraadha jedhan. Ekeraa beekudha. Kun ekeraadha jedhan bartoonni. Yesuus Kiristoos garuu lakkisaa ekeraa miti anaa jedhee du'aa miti jedhee. Waan ija namaa irra buufatee waa ija namaa dura fiigu miti. Anoo isaa jedhee. Kanaan maal godhaa? Na qaqqabadhaa. Na qaqqabadhaa na ilaalaa jedhe Yesuus. Maariyaam fa'aa awwaala sana irratti dibuu dhaqanii erga du'aa ka'ee booda immoo na hin qabin ittiin jedhee. Na hin qabin ati gara obboloota kee gara maatii kee dhaqi ittiin jedhe Yesuus. Ani immoo gara abbaa kootii gara abbaa keessaniin dhaqa jedhee. Miira isheen ittiin adeemtu sanatu miira gaarii miti jechuudha. Dhumarratti garuu Yesuus Kiristoos gaafa isaanitti mul'ate dhandha koolaalaa, cinaacha koolaalaa hunda isa kanaaf argisiise. Akka isaan gaarii godhanii hubachuu danda'anitti. Cinaacha koolaalaa, harka koolaalaa, nan dhuga, nan nyaadha, nan deema jedhe ekeraan hin soqossa, ekeraan hin nyaata, ekeraan hin dhugaayee jedhe Yesuus Kiristoos. Anaa jedhe du'aan ka'e. Ameen. Yesuus Kiristoos qabatamaatti du'aa ka'e fooni. Qabatamaatti. Wal lallabnu kan amma tudhannee warra Israa'el fa'aa keessatti lallabneetiin fudhatanii maal haasoftaanaa jiru. Nugarummaa waa'ee masaanii waa'ee warra gurguddatanii karaa qoran namitti amaniif maali waan akka haasoftu kun hin jiru. Hin fudhatan waan ta'eef. Kakuu haaraan fudhatan. Yesuus du'aan kaanee jedhanii beeku. Warri kaan immoo Yesuus hafuuraan ka'ee jedhanii barsiisu. Barsiisni sirriin garuu Yesuus Kiristoos foon isaatiin du'aa ka'e jedhamu jedhu garuu barsiisa keenya isa sirriidha jechuudha. Yooma ibsuu dadhabdan illee achuma akkasuma jedhaalee dhaabadhaa malee waan biraan haasa'e waan biraatti hin dubbatinaa namatti. Yesuus Kiristoos eeyyee foonumaan du'aa ka'edha. Eeyyee foonumaan lafarra ture, eeyyee foonumaan ol ba'e jedhaatti hima. Eeyyee foonumaan deebi'ee dhufa jedhaatti hima. Isa kaan immoo iddoo biraa dhaqee qoratu. Kanarra yoo qorannaa biraa barbaadate immoo iddoo biraa dhaqeetii dafee godhaa iddoo biraatti. Lallabi keenya ni sirriin ganama kana isa kana. Ameen. Lallabi guddaan waldaan kiristaanaaf kana caalu jiru. Nuti waan biraa barbaade malee. Impiti tuunfu. Awwaalli duwwaadha. Ameen. Yesuus Kiristoos Galiilaatti deemeera. Iddoo beellamaatti. Ergamaan suni maalittiin jedha du'aa ka'uu booda hin sodaatinaa jedhe waan sadii isinitti mennaaf kana. Ergaan du'aa ka'uu booda nuu dhufe yookaan ergaan du'aa ka'uu booda jettanii qabattu. Ergaa du'aa ka'uu booda. Wanta duukaa jirtu mini ergaa du'aa ka'uu booda. Ergaan du'aa ka'uun nuuf fidee dhufe jedhee barreesse. Ergaa du'aa ka'uun nuuf fidee dhufe. Du'aa ka'uu booda maal fudhannee baana mi'aasi? Amma har'a ayyaana du'aa ka'uu ayyaaneffannee maal fudhannee baana? Maal gargaaramu?
jecha attamii fudhannu sagantaa. Iddoo kanarratti yommuu argitan macaafi qulqulluun kan nutti immoo hin sodaatinaa ergaa jiru. Hin sodaatinaa. Yesuus du'aa ka'eera waan ta'eef. Isaan sodaachaa jiru, isaan raafamaa jiru. Yesuus garuu du'aa ka'ee hin sodaatinaa sagalee jedhudha. Kanuma fudhadhaa. Tole ergaan isin har'a fudhattanii baatan hin sodaatinaa. Ergamaan itti dubbatin jedhama ergaan kun. Lammaffaa kana eessa argitu wangeela Yohaannis boqonnaa 20 lakkoofsa 19. Guyyaa jalqaba torbaniitti bartoonni sodaatanii mana cufatanii turan. Maal ta'anii? Sodaatanii. Yesuus du'aa ka'ee dhufee isaan gidduu dhaabatee nagaan isiniif haa ta'u isaaniin jedhe. Yesuus du'atti balbala cufee utuu hin ta'in ajjeesee balbala irraa bane jedheen itti dabalee barreessanii manko. Iddoo kana yeroo dubbisu Yesuus du'a keenyatti du'atti balbala cufee utuu hin ta'in ajjeesee balbala irraa bane. Maqaan isaa ulfaatu. Du'aadha waan ta'eef deemuu hin danda'u sana booda. Yesuus Kiristoos cubbuu keenyatti balbala itti cufee utuu hin ta'in kaase iddooti. Haaleluyyaa. Yaa du'aa meerree harfiin kee jedhee gaafate. Harfiin kee jira jedhee gaafannaan hin jiru. Mootummaan kee jira jedhee gaafannaan hin jiru. Ajjeesee balbala irraa banee isa kana jechuudha. Hin ka'u diinni lammaffaa. Diinni koo hin kaaniin akkasicha. Keelanni isaa haa ta'u. Yaa du'aa meerree harfiin kee. Lammaffaa. Hafuura qulqulluu fudhadhaa ergaa jirudha. Hafuura qulqulluu fudhadhaa ergaa jiru fudhadhaa ba'a. Hafuura qulqulluudhaan guutamuu qabdu kana booda. Tokko sodaarraa bilisa ta'uu qabdu. Namni Waaqayyoon sodaata taanaan rakkoo qaba. Amantanii mana Waaqayyoo dhuftanii mana sagadaa dhuftanii garuu sodaattu taanaan rakkoo jira jechuudha. Wanti tokko rifeensa mataa kee buqqisuu kan dandeenye beekuu qabdu. Isin dhiiga Yesuus Kiristoosiin mallatteeffamtanii jirtu. Kiristaanni sodaatu kiristaana miti. Du'a sodaatu taanaan abjuu akkasii abjuu akkasii dhimma isaa waan fedhe haa ta'u nan galchu anaan waan fedhe haa ta'u diinatu waan biraa xibaara waan ta'eef itti hafuuf yoo milkaa'aaf ta'e nu wajjin garuu gooftaa jira. Ameen. Sodaarraa bilisa bahii jedhaatti maa nama si bira jirutti. Ergaan har'aa jedhaatti maa. Hin sodaatin isa jedhuudhaa jedhaa. Kun ergaa du'aa ka'uu booddeetti jedhaatti maa. Ni jalqabaa kutaa kanarratti du'aa ka'uu booddee sagaleen dhufe hin sodaatinaa jedhee afaan isaa akkate Yesuus. Lallaba Yesuus Kiristoos lallabeedha. Jalqaba gaafa lallabe du'aa gaafa ka'u hin sodaatinaa jedhe. Nagaan isiniif haa ta'u jedhee manatti dhiite. Isaan immoo cufatanii mana keessa turan. Sodaatanii turan. Yihuudoota sodaatanii turan. Borduun immoo iftaan duunanii sodaatanii turan. Inni garuu sodaatinaatti hin jedhe. Hin sodaannu bara kanas ilma mooname. Lammaffaan hafuura qulqulluu fudhadhaa jedheetti. Wangeela kanarratti wangeela Yohaannis boqonnaa 19 lakkoofsa 22. Waldaa qe'een nagaaramni hojii ergamootaa boqonnaa 2 irratti immoo dhaqee raawwate. Hafuura qulqulluu fudhadhaa jedhe Yesuus Kiristoos du'aa ka'e. Hafuura qulqulluu fudhadhaa. Bara kana hafuura qulqulluu fudhachuu barbaachisa. Hafuura qulqulluu qabaachuu qabdu. Humna Waaqayyoon guutamuu qabdu. Yeroo hundan waan tokko jedha. Yoo baay'ee kadhataa deemtan baay'ee mo'aa deemtu. Yeroo tajaajilaa deemtan baay'ee isiniif adeemu. Yommuu waldaa dhufaa deemtan ofii waldaa dhufuutu hin ta'in nama biraayyuu fiduu irratti hojjettu. Gaafa dadhabaa deemtan gabaa kee agalaa deemtu. Diinni dirree isaatti isin geessa. Kanaaf jabina barbaada. Kanaaf hafuura qulqulluu fudhachuu barbaada. Hafuurichi immoo yommuu dhufu maal godhe gooftaan isin barsiisa, isin gorsa, gara dhugaa beekuutti isin geessa jedhee dubbate. Lallabni du'aa ka'uu lammaffaa hafuura qulqulluu fudhadhaa kan jedhudha. Akka jedhu isa duraa Qorontos boqonnaa 15 lakkoofsa 45 irratti Addaam inni duraa foon lubbuu qabu ta'e. Addaam inni lammaffaan immoo hafuura jireenya kennu ta'edha. Inni duraa Addaam inni duraa foonii. Addaam inni lammaffaan immoo hafuura. Kanaaf egaa amma Phaawulos waan lamatu na keessaa wal lola jedhee dubbate. Tokko fooni, tokko immoo hafuura. Foonni amma manatti namatti isaa waldaan naqinedhaa argitanii foon inni naqinedhaa. Waan biraa namatti baay'isaa attee tajaajiluu hin dandeessuudha. Yoo hafte rakkoon qabu isiniin jedhaa.
foonii gaanii kun. Addaam isa jalqabaa keessaa abbaan jechaadha namni. Kana ciratanii bahuu barbaachisa. Kana harkaa bahuu danda'uu barbaachisa. Addaamni lammaffaan immoo hafuura. Inni immoo hafuuraan nama guuta. Waa'ee waaqarraa namatti hima. Waa'ee faarfannaa namatti hima. Ishii nan darba. Sadaffaa. Ergaa sadaffaa. Wangeela lallabuudha. Ergaan du'aa ka'u. Wangeela maal gochuu? Lallabuu. Maatewos boqonnaa 28 lakkoofsa 18. Hojii ergamootaa boqonnaa 1 lakkoofsa 6 hanga 8tti. Uumama hundumaatti wangeela lallabaa hamma handaara lafaatti deema, hamma dhuma biyya lafaatti. Ani immoo isinii wajjin jira jedhe Yesuus. Abdiin addana keessa jiru ani isinii wajjin jira isa jedhudha. Hamma dhuma biyya lafaatti, hamma dhufa Kiristoositti, hamma handaara lafaattis. Hamma handaara lafaatti inni jedhu iddoodha. Hamma dhuma biyya lafaatti inni jedhu immoo hiikaan isaanii tokko up to the last day jechuudha. Hamma guyyaan dhumaa ga'utti, hamma Kiristoos deebi'ee dhufutti jechuudha inni biraan immoo. Abdiin addana keessa jiru abdii tamiiti ani isinii wajjin jira guyyaa hundumaa. Abdiin du'aa ka'uu booddee dhufee isinitti addan ba'u kan jedhudha. Haleluuyaa. Bartoonni du'uu Yesuus Kiristoosiin isaanitti adda ba'e Yesuus. Wayii nutti adda ba'edhanii. Yeroo gabaabduudhaaf boossu bara baraan garuu isinii jiran jiraadha jedhee. Ameen. Amantoota dubbiin kun yoo na hubattan ta'e ameen jedhaa sagalee kaasaati. Du'aa ka'uu booda Yesuus Kiristoos yeroo hundumaa nu wajjin jira. Yeroo hunda. Du'aa ka'uu kana booda waan nu beekuu qabdan yeroo hundumaa isinii wajjin jiran ni jedhu Yesuus Kiristoos nu wajjin jiraachuu isaati. Yeroo tokko tokko kophaa Yesuus Kiristoos nu wajjin jiraannetti yaadna taana rakkoodha jechuudha. Yesuus Kiristoos nu wajjin jira. Bakka kanatti dubbisna kutaa macaafa qulqulluu kana. Maatewos boqonnaa 28:16. Bartoonni 11 immoo Galiilaa keessaa gara gaara itti Yesuus wal argina isaaniin jedhee hin dhufaniidha. Gara maalii inni sila? Gara gaara itti Yesuus Kiristoos wal argina isaaniin jedhee. Eessatti wal argisiisu? Beellama qabdu Yesuus wajjin. Yesuus wajjin beellama qabdu, iddootti wal argitan qabdu. Yeroo tokko dandeetti warra walii wajjin tajaajilamnu gaafadhee ture. Amma mana keenya keessaa iddoo baay'ee qabnaa, ofii keenyaaf iddoo baay'ee qabnaa, jireenya keenya keessaa waan baay'ee iddoo qabnaa, garuu gooftaadhaaf hoo, waaqayyoof hoo qabnaa iddoo. Mee guyyaa keessaa yeroo attamii waaqayyoof qabna. Yeroo maatii jira, yeroo ijoollee jira, yeroo hundumtu jira, yeroon addaa garuu hafuurri keenya gooftaa wajjin haasa'u jira. Isa kana isinii fannisa. Gooftaa wajjin yeroo qabaachuu qabdu. Hojii mannatti kenname jettanii hojii kana xumuruudhaaf yoo fiiddan hin fixxan hin dhumunni. Qeesqannoota akka jiran maaliif duutu innoon guutuu jedhanii? Maal guutuu jedhaniiti? Hin guutuu. Kanaaf gooftaaf yeroo qabaadha. Ameen. Waaqayyo isin haa gargaaru. Yesuus Kiristoos gara gaaratti wal argina jedheetti isaan wajjin dhufee jedhee dubbata iddoo kanarraati. Kutaa biraa dubbisnu itti fufnee. Maarqos boqonnaa 16 lakkoofsa 14. Nyaachisee barsiisee gara biyya lafaa hundumaa dhaqaa wangeela immoo lallabaa isaaniin jedhe. Nyaachisee obaasee kennee fi gara biyya lafaa immoo dhaqaa ergama jechuudha. Dhaqaa isa jedhudha wangeelli ergaan hundumaa. Gara biyya lafaa hundumaa dhaqaa. Dhaqaa jirran Gama siyaana nama nu deeggaruu barbaanna, nama nu utuu barbaanna, nama nu kadhatu barbaanna. Torban darbee keessatti fakkaata. Ammas namootaaf kadhadheen xumura, ammas kadhanna, ammas kadhanna, ammas kadhanna, ammas kadhanna torban darbee keessatti. Sa'aatii 6 sin bilbilu, sa'aatii 7 sin bilbilu, sa'aatii 8 sin bilbilu. Namni kun waanuma jilbeenfatee achuma ciisu baatti fakkaataa hin jedhe. Ammana hin qaba, jireenya hin qaba, ijoollee hin qaba. Gadi hin ba'u, midhaan hin nyaadhu, bishaan hin dhugu ani. Kan sa'aatii barbaadan bilbilanii kadhannaadha. Sa'aatii isaaniitti murtii ka'e kana booda utuu hin jaallatin.
Yeroo akkasii sagantaa qaba yeroo akkasii bilbilaan jedha kana booda. Yeroo isaanii mijatu sana jilbeenfatanii kadhatanii eessa taa'ee fa'aa bilbila beektu yeroo akkasii manamni dhuguma namichi kun kadhannaa irra ilaalee mayyaadha nama sa'aatii manamni bilbiluun naa gala beektu. Dhuguma kadhannaa irra hin jiru yeroo boqonnaa fa'aa qabaatu biirootii akka boqonnaa fa'aa yeroo qabaatu tokko yeroo darbu bilbilii waan waaqayyoo sitti natti beekee cufate bilbila sana. Dhugaanis isma dhugaa. Waan waaqayyoo sitti natti beekee chaawudha jedhee. Gooftaanis natti dhimne anis bilbila namichaa maqaan hin qabanne achumaan chaaw. Olleecha. Waan gooftaan nutti mislitti maa irra nu yaamu. Kanuma fudhadhaa. Kun midhaani. Midhaani laanna namaa isaa erga. Namni fuula waaqayyoo dura hin turre. Namni torba itti lama si'a lama sadii hin jilbeenfanne rakkoo guddaa qaba. Rakkoo guddaa qaba. Fuula waaqayyoo unumatu barbaadata. Unumatu arga malee namni fuula waaqayyoo na argisiisuu hin danda'u. Ani garuu gooftaatti dhiyoo akka hin jiru beekuu qaba. Amantootaa gooftaan jilba keenyaan nu haa dhaabu. Waaqayyo nu haa gargaaru. Waan tokko isinitti nan dhaaba. Kutaa kana dubbifnu, kutaa kana duwwaa dubbisna. Boqonnaa 16 lakkoofsa 17 irratti. Warra anatti amanan biratti immoo milikkitoonni kun hin hojjetu. Cufeen jira. Warra anatti amanan biratti milikkinni kun isaan hordofaa. Milikkita maali? Eenyuun natti makutaa sanarraati? Milikkita attamii? Hafuurota hamoota baasuu? Afaan haaraa dubbachuu? Waan hamaa irratti mo'icha argachuu? Tibuufi? Inni goodaa irra jiru immoo bofaa yoo harkaan qabdan isin miidhuu torbaan qabaa yoo dubbisime gaarii godhiti. Lakkoofsa 16 tollee biiti. Achi jalqabii dubbisama goodaatti. Namni amane, namni cuubames hin fayye. Namni hin amanne garuu ittiin faradama. Warra anatti amanan biratti milikkitoonni kun hin argamu. Warri anatti amanan kun maqaa kootiin hafuurota hamaa hin baasu. Afaanota haaraadhaanis hin dubbatu. Bofa yoo qaban yookiis waan nama ajjeesu yoo dhugan isaan hin miidhu. Harka isaanis warra dhukkubsatan irra hin kaa'u isaanis hin fayyu isaanii jedhe. Ameen. Du'aa ka'uu booddee dhalaa sagalee kun. Yesuus heddii du'aa ka'ee booda hime sagalee kana. Gara biyya lafaa hundumaa dhaqaa, wangeela lallabaa, dubbadhaa, gorsa jedheetii lakkoofsa 15 irratti dubbate miti. 15 irratti biyya lafaa hundumaa dhaqaa, humna fudhadhaa, ani isinii wajjin jira jedhee erga barsiisee booda yommuu anaaf tole jettanii baatan immoo milikkita kana isinii laadheera gooftaan. Haalleluuyaa. Mee namni amantaan harka keessan ol fuudhaa. Milikkita du'aa kaasu, milikkitoota hafuura hamaa rukutuun, milikkitoota afaan haaraa haasa'uun ija keessa warbuusaa ol fuudha harka keessan. Har'aa kaasee milikkinni si faana haa ta'u. Bofi torbaan qabaan dura keetti tortore habatu. Isaanirra ejjechuun siif haa ta'u. Isaanirra ejjechuun siif haa ta'u. Ameen jira fudhadhaa. Yesuus Kiristoos isin haa eebbisu. Kiristoosii wajjin du'aa kaaneerra.